Ustaaz Qamar Ashabbaari naan jedha. Akka anasitti hafuuf na fakkaatee gara Finfinnee akka hin deemne maraafuu bareeda. Bismillah, alhamdulillahi rabbil aalamiin. وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mee dhugaa guyyaa hadhaa gammanni warri jettan mee harka baasa. Allahu akbar. Allahu akbar. Waan ajaa'ibaa isinitti himu. Warra isinitti dhufe kana irra warri milkaa'e isini. Maaliif yoo jettan, raayyaan guyyaa hadhaa bakka fakkeenyaa fi qophii muuziqaa wayii, qophii waan garagaraa wayitu jira. Aalamni achi taa'ee 1 miliyoona achi dhaabata. Achi kottaa silaa jedhanii dhufa. Maal waan taatanii isinitti dhufe asitti? Hin dhageessisu. Waan diinii Rabbii, kitaaba Rasuula alayhi salaatu wasalaam waan qara'aa jirtaniif. Kanaaf sharafni isinitti dhagahamuu qaba. Alhamdulillah jedhame. Ni'ma. Nutti dhufu osoo hin ta'in isin isinitti dhufne nu. Eessa jiran jarri tun jennee soynee ganamaan Finfinnee irraa kaanee wanni dhufneef, silaa isin abbaa qabeenyaa taatanii, silaa isin waan garagaraa haa jennu, waa akka afaan ammaatitti warra famous wayii taate hin dhufnu. Haqiiqaa isinitti hima. Laakiin قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم jecha kana qofa waan isin asin barataa jirtaniif raayyaan isin jaalattanillee achirraa ka'e dhufe. Kanaaf waan itti jirtan kana maal ta'uu qabdarree? Hin dhageessisu. Cimsuu qabdan jechuu. Atillee boru Shee Habiibin ta'uu qabda. Atillee boru kantiibaa ta'uu qabda. Atillee boru bulchaa biyyaa ta'uu qabda. Atillee boru imaama masjidaa ta'uu qabda. Atillee boru khatiiba ta'uu qabda jechuu. Kanaaf akka gaafii duratti raayyaan isinii dhiyeesse, maaliif baradha? Deebiin isaa guyyaa hadha guutuu yoo deebii kennine jenne deebii kennuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf hundi keessan waan namni hundi isaa maal hayyaree ka namni isin jaalate yoo ka Rabbii ta'e hum yoo ka Rabbii taatan jaalalli akkam? أهل القرآن إيش؟ أهل الله وخاصته. الله أكبر. Kana ta'uu qabdanii jabaadhaa diinii irratti. Diini isin kabachiise. Diinitu eessaa dhuftanii isin laalle, baadiyaa kaan dhuftanii isin laalle, umriin keessan hagamii isin hin laalle, uffanni keessan maalii isin hin laalle. Wanni laallamee dhufe maalinni? Diinii Rabbiiti. Qur'aana Rabbii qara'aa jirtan, hadiisa Rasuulaa qara'aa jirtan alayhi salaatu wasalaam. Kanaaf waan qabattan kana jabeessaa. Yoo waan qabattan kana jabeeffattan isin maal taatan beektanii? Nama cimaa taatan. Akkuma gartee إن أكرمكم عند الله أتقاكم, nama barateetu sodaa Rabbiillee jabeessa jechuudha. Kanaaf guyyaa hadhaa gammachuu lama isiniif hinne. Gammachuun lamaanuu warra lamaan na dura dubbate. Tokko, Ustaaz Raayyaan ijoollee gartee ulamaa ta'uuf, bulchaa biyyaa ta'uuf, khatiiba ta'uuf, imaama masjidaa ta'uuf, warra barsiisu ta'uuf qophaa'an kana laala jedhee dhufe takka. Lammaffaan ammoo barumsa diinii moggattillee barumsa idileellee jiraachuu qaba jechuun Ustaaz Doktor Qamar warra kanaan dura as fide saniin kutaa tokkorraa haga kutaa saddeeti barumsa keessanillee barumsa idileellee akka itti fuftaniif guyyaa hadhaa dhagaa bu'uuraa kaa'uuf dhufnee maal jettarre? Kanaaf gammadaa. Gammanne warra duniyaa irratti illee gammadee boru akhiratti illee gammadu Rabbi nu haa taasisu. Warra akka hadhaa oddoo kana oddoo gartee halaqaa ilmii keessatti wal argine, boru ammoo firdoos al'aalaa keessatti warra wal arginu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi khayrii irratti walitti nu haa deebisu. Warra ikhlaasaaf, warra isaaf jedhee dubbatu, warra isaaf baratu, warra isaaf khayrii dalagu Rabbi nu haa taasisu. Khayrii irratti Rabbi wal gartee walitti nu haa deebisu jechaa, Ustaad Abdulaziz, Dr. Abdulaziz, itti gaafatama mircaa boordii mana dhufu, itti gaafatama filannoo yookaan ammoo mircaa boordii Itoophiyaa kan ta'e, dheeraa ka gartee filmaata kana fakkii biyyaa akka ta'u ka taasise, yeroo duraatiif biyya gartee Itoophiyaa keessatti filmaanni ummanni islaamaa filannoon keenya masjida keenyatti jedhamu lafa qabsiisuun karaa nagahaatiin karaa fakkii biyyummaa fi gartee aalamaaf akka ta'u nama taasise, ustaaza keenya Dr. Abdulaziz Ibrahimiin asirratti isin affeeraa. فليتفضل.